When the foot of God's people walking in one city, the first one is blessing is coming. There is a curse broken. When the foot of the man of God is walking into the new city, congratulations. Congratulations. Eyes of God is upon you. Amen. Where is the believers are there is a fire. And those who are you are deliverer people. God wants to release you. Then the lead Galif Amper whip. Amen, amen. Amen. I will release you. I will transform you. You deliver out. Amen, amen. Elias said in a fire. Palasora Bashia. I will rush you. God wants to bring the fire upon you. With the fire weapon. Amen. Amen. Do not fight in a labrefino. Amen. God raised up those who are died. He's translating the prophetic. He's transforming. He's translating the voice of prophetic. Amen. Namoonni fayyuudhaaf gara kana dhuftan baga gammaddan guyyaan kan keessan. Asumaan namoota waaqa gara kanatti nan affeera. Hallelujah! Praise the Lord. Galanni waaqayyoof haa ta'u. I'm very, very excited. Baay'een gammade. Very excited. Baay'een gammade. I can't explain. Gammachuu koo ibsachuu hin danda'u. I praise the Lord Jesus Christ. Galanni Yesuusiif haa ta'u. I bless your name. We lay your crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay our crowns and worship you. Glorious God, we praise your name. Yeah. You can interpret. Waaqayyo guddaa maqaa keessa guddaa galateeffanna. You know, Oromo people are listen very carefully the English. Okay. The problem is how to speak. Okay. Dhageessatanii kun sii gala. Very nice. Oh, glorious God, Waaqayyo guddaa we praise your name. maqaa kee galateeffanna. We lay our crown Siif jilbeenfanna. and worship Si you. waaqeffanna. Oh, glorious God, Oh, Waaqa guddaa. we praise your name. We lay our crown and worship you. Oh, glorious God, we bless your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we bless your name. We lay our crowns and worship you. Hallelujah! Oh, glorious God, we bless your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we praise your name. We lay your crown
Raise your hand and receive Harka keessan ol kaasaa faarfannaa kanaan ergaasni darbu your blessing. eebbifamtaniitu. We bless your name. We lay our crowns and worship you. Oh, glorious God, we bless your name. We lay your crown and worship you. Prophet Dasuni, I love him. baay'een isa jaalladha. Why? Maaliifi? He has resisted. Inni nama cimee Waaqayyo keessa dhaabataa jirudha. In the place where it is very complicated. Hawaasa maraan martoo keessa jiru keessatti cimee dhaabatee jira. From today, Guyyaadhaa jalqabee the church waldaan kiristaanaa of Christ. kan Kiristoos From today, har'aa jalqabee the church of Christ, waldaan Kiristoos we have dominion irra aantasii jedhee in this area. irra aantasii jedhee In this area, amma yeroo nama kana in the name of Jesus. maqaa Yesuusi. Galmeen koosiin argame seenaan koosiin dubbifame tarree warra badan keessa anoo siinan kaafame akkamiin si obsuree akkamiin cal jedhuree gaafa namni abbaa waame gaafa namni qarshii waame gaafa namni sammuu waame anoo si waameen oolee gaafa namni abbaa waame gaafa namni firasaa waame gaafa namni lammii waame anoo si waameen oolee ka keessan ol kaafadhaate si waameen oolee dhugaadha si waameen oolee si waameen oolee michuu koo an si waameen oolee si waameen oolee mabbaa koo si waameen oolee si waameen oolee michuu koo si waameen oolee ka keessan lama ol kaafadhaa si waameen oolee si waameen oolee dhugaadha si waameen oolee amen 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 si waameen oolee michuu koo si waameen oolee galmeen koo siin argame seenaan koo siin dubbifame tarree warra badan keessa anoo siinan kaafame akkamiin si obsuree akkamiin cal jedhure akkamiin cal jedhure gaafa namni abbaa waame gaafa namni abbaa waame tokko gaafa namni firasaa waame lama gaafa namni qarshii waame sadi gaafa namni sammuu waame anoo si waameen oolee quba kee kas godhe ol kaasee ilaala wajjin si waameen oolee dhugaadha si waameen oolee iddoo jirtu sosocho'iitii na wajjin mee si waameen oolee michuu koo si waameen oolee ameen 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 si waameen oolee dhugaadha si waameen oolee si waameen oolee michuu koo namni Yesuusin waamee oolee harka isaa lamaan ol kaafatu gara abbaa isaatti warri dhagaa jirtan Ramas